fedha haasa'u waan. Dubartiin dubbachaa jira. Lakki lakki. Ayyee. Dubartii maati Laal. taan maallaqa irraa fuuta sossobdee kottu fireendii tiyya jettee taan isii dhuftee haariyaa Dubaayitti akka feete gootee garaa gootee jalaa badda Mubaarik Musammaa. Ana balleessu of San kabaji. Of dabartee kabaji. shamarran biyya Of Arabaa kabaji. lubbuun isinii Mubaarak qaba nama jette. kabaja ofii eeggatee kabaja dubartii eeggatee Shamarran jira. biyya Arabaa Of isinii kabaji. jaaladha jette san. Of kabaji. Mee nama Nasra. birrii tokkorraa nyaadhe Nasra fireen Nasra. godhee Oh. Afaan kee Lakki qabadhu. lakki Nasra lagee Nasra akka ammaan tana araba hin taane wanni eega tanuma intala ammaan tana sitti himattee badiin si dhuftee tana gartee isuma qofa irraa haasa'i maaliif jennaan beektee dubbiin tana Taate akkaan yoo okay dabalan hin taatu ayyee. Taate tanuma qofa irraa haasa'i ammallee maal seete ati ammaan tana ati manguddummaa dhufteeti araba dhiisi Yaa dhugaa. Okay ayyee. Taate namni ayyee. manguddummaa dhufe nama arrabsu beektee Bari na ammoo arrabsine. akka Waan inni akka jedhu jee bara akkanuma araba jaa. dhiisi maqaa bareechiitii barbaade. Ayyee taate ayyee. So galgala boruu Mubaarakis galgala wanni boruu isaa akka jiru Itoophiyaa sa'a afuritti aanuu ta'u. Mubaarak akkam jettati? Mubaarik gaafattaa? Murtee qabaa? Lakki haa himatama Wallaahi zikee yoo dhimmicha zikee zikee yoo dhimmicha nuuf ati fuutee deemuu ta'e himattuudha malee laal yoo dhimmicha ati nuuf fuutee himattuudha deemuu ta'e malee ani hin dhufu maaliif beektaa dhiifama na godhiti. Akka Maal isin itti jettu? dhuftu kuni akkana hin lakki yoo feemasummaa ta'e waa tokko hundi keenya iyyuu mana lakki qabna lakki ta'ee fi mana walitti barachuu dandeenya. Nasraa dhimma kana keessa harka fudhu sin laallatu Mubee dhaggeeffadhaa. fudhadhu fudhadhu mubee Sin akkamitti laallatu harka fudhadha? fudhuuti ziqee Dhagahi uummata mana kanarra nuu bani murteeffadhu. ziqee fidee Miila erguu kana keetiin fidi deemtee mucayyoon mana fuutee fidi afaan qabdi mucaan himattu maal si galcheet hin waa mucayyoon silkii qabdu. Ati eenyuun Nasra Nasra kar tokko jettan kar tokko jettan qoy akka jechu jiru Obsi. mana kanatti miti mana mana ziqeetti fidi qottu yookaan mana biraatti fidi qottu inni haasoo sin jechu jira karuma tokko Maaliif jettan mana amma kana dubbiin eegalamtee mucayyoon mana isiiti mana obboleettii asuma dubbatan. Akkas taatu dhaabbadhu dhaabbadhu mucaa fi fidi ziqee dubbatu nama dabalate. Mana nuu bani. Ho'i siqee naa dubbatu si hojjaa isaa qabu mubaarik kan. Na wajjin naa seen kanuma Si barbaadan. hojii naa taa'u. Ziqee mucaa naaf jiisi. Ziqee yoom naaf jiista mucaa. Beellaman sirraa fudhee deema. Yoom fidda Nasra? Galgala boru akka Itoophiyaa sa'a 4. Wallaahi Hayyee. wallaahi Boru ziqee galgala. jaalladha ziqee obboleessa koo natti cabdee akka namaatti na bira dhaabattee obboleessa koo naan jettee ofitti na qabdeetta galata kee hin dagadhu. Bor mucaan sun yoo inni dhuftu taanaan wallaahi mana banadha wallaahi mana banadha. Mubee haatii dhiiraa mana banadhu hanqamti yoo isaan dhuftu mana bantee usaanee nuu kaaya masikee akka Mubee. Ayyee isa dhiirummaa Akka koo tokko jira. ziqee beellama naa kennati. Hayya. Mubee itti himi amma siqee amma itti himi laal mana tokko banee dubbii yoo laaqee dubbiin ni baddi beeka dubbiin kana biraatti deemti. Mubaarak. Mee dhagee akka jiru jara keenya kuunu namni kufe hin gangalatu itti Oromoon namni kufe hin gangalatu beekte. Kanaafuu waa hundaafuu wanni godhu maal isee ta'e. Amini kobbiniin Boruu kibba mitiiti. galatooma. Akka isiin qalbii takkaan dhuftutti iftaan yoo ta'e yoo. Hin danda'ama silsila gadda ziqee. Iftaan isaa halkan isaa afuritti. Boruu Iftaan isaa afuritti yeroo si ayyee yeroo san yoo si mijjate Halkan- taate ayyee. Sa'aan sa'aan tun akkas sa'uma amma jiru tan. Sa'uma amma jiru tan. Sa'a tana nan dalagaa jira. Mucaa silkii qabdu waatsaappii qabdu jedhamee jennaan An silkiin bitaa. Ni binnaa ni binnaa rakkoo qabdu. Ni bitaa. Ni bitaa jettee isin. Dhageessi qeefa Maanta wanni yeroo jiru. hima. Waan tokko Guyyaa walaa guyyaa kamisaa Sa'a kana guyyaa sa'a kana kamisaa. biiziidha naa mijatu akka Itoophiyaa sa'a 4tti naa mijataan. Naa miti ni taati ni taati. Siigalee halkan Akka jechuudha. Itoophiyaa akka Itoophiyaa 4:00 jechuun nu biraa zaatana booda naa taati ni taati lakki. Taate amma wanni ati naa gootu Mubaarik amala isaanii beeytaami. Mana banii akka dubbii olitti hin laanne laga. Dubbiin dhiirta amma erga dhaggeeffadhu waan nan sitti dhaamu. Maqaa koorraa naa seenna isaa. Qoy qoy Jecha qoy. kiyya mana Maqaa banee koorraa naa seenna isaa dhaggeeffadhaa uummata. Kabaja malee Dhaggeeffadhu amma. Taate. Mubaarak atis nu qabami haga dubbii mana banattee waan biraa yoo taate malee waa'ee dubbii kanaa Laa laa kaasin bakka iftaaniin booda takka illee naa kaasin. Yoo mucayyoon iftaaniin dhufne Kunoo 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 bayaanii Hoggaa jira sana bayaanii hojjaa kunoo sana. bayaanii silkii naa bitaaf. Kunoo bayaan silkii naa bitaa fi bayaan Agasuu keessaaniin itti agasuu himaa. atillee jidduutti wanna je'i maali Bakka ziqee keenyaatti seenaan waa'ee ani siraan bakka dubbatin hayyee. kana gartee nama biraatti illee idaanneeti ana Hayyee. qofa osoo hin ta'in obboleeyyan keenya ni jiranii. Hojii amma erga Karaa durii si baase. akkasitti yaa Hamzaan nu kuteen seenee miliqee Ni dhufa Wala inni. network baasee seena. Kofiyaa Hamzaan network Hamzaa baasee kofiyaa turraa gabbuye kofiyaa uffachuu kute. Koffiyaan irra ni tolchite. Lakki network baaseen se'a. Ala kulli haal inni sin deebi'a. Mubaarak Hojii gastii gastii gastii. Ziqee Akka bayaan nu Ziqee. qabamu nu qabamuu keetiif galatoomi Mubaarak. Ziqee Galatoomfadha. bayaan isinin Mubaarak jaalladha isinin galatoonfatin kabaja. kaan ziqee maa Isinin galatoonfatta? jaalladha isinin Lakki kabaja. nu qabamuu Dhiifamaa keetiif hin wajjin jenne. nasraa narraa qabadhaa ka jalqabaa. Ila. Ani hin tuqne na Oromoo irraas Mubaarik hin tuqu ni sin Nasraa narraa qabadhaati mucayyoon yoo isiin itti aan dhufte No, waa akka biraa himatte sin tuqu boroo nan kiyyaan si fuudhas tuqu hin deemu. Dhagee nan si tuqu hin fuudhas deemu ani. waan isiin barbaadde guutuu san godha. Si tuqu an haqumaan dubbadhe laa. Yoo dhal dubartiin si akkana si goote illee nama sii dubbatu. Garuu dubartii miidhamte ta'aati irra caffaru jirtu. Sila ani silkii maal irra cufta Mubaarik si bilbileen turre sagalee si ergee dhaggeeffatteen turre. Cufe dheengadda dhimmaaf wal barbaadna walii wallee hasaa turre macarashaan kayrii qabu jedhee sirriitti cufe bagan cufe inumaayyuu. Innaan kun cufuun silkii cufuun kee tana fidderee. Tana fiddee kaa. Amma Nasra Bar bar Nasra akka jaartii wajjin jedhe yoo rafuu jiraate Mubaarik obboleettii tiyya maal taate Nasraa teenya jee silkii kaasaa ture bar. Mee mee takka. Akkaan silkii Gandaa bilbilee feetaadhaaf irra gandaa cufee feetaadhaaf beeku. fudhattee dhufte malee telegiraamii koo qabdaa siqee ni jira bayaan ni jira gaafadhaa mucaa kana hojii hojjetaa jira maqaan isaa baduu hin barbaannu jetta turte afaan kana irraa qabatte. Maqaa baduu waan ati Hin gooteen beektu si badaa. hin beektu Kootu hin kootu beektu Nasra. bilbila qabameera bayaan silkii bitii fi sita kennanu bilbila si dhumata. No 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 no. Oy bayyaan keenya laa Dubaay jirtaa mi ati? Eeni Dubaay hin jira. Isaanis si dubbisaa. Wanti Mubaarik dubartii takka irratti hojjete waan hedduu fokkotaati. Yaasqee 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 dhimmi qabamee jira. Hin taa'u sii mana baradha wallaahi. Hojii silkii darbe. Okay, okay, ayyee. Isaanis sitti hima ayyee tole ayyee siin dubbisaa. Amma Nasra Tuffiitee qaba laal manaan banadhaa tuffiitee qaba si. Lakki lakki haasa san jechuun jiru badha abboo wanni wanni isaa jiru bar waan takka dura haqa tokkotu bahu namni waliif obsu qaba. Gartee dachaa si deebisan achi deebisanii akkanattuu hin ta'u kaa. Namni takka Ilollee biyya waan bara ati ilaal ma ati ilaal ati himattuudha inni himatamaadha. Ati manguddummaa dhuftee miti. Nuti akka obboleeyyanatti dudduun xammoo akkam dubbatu Garuu biyya jedhame. gastii ol argime sirri. Kanaafuu karaa lachuu jiraa'u kabajaan jiraachuu qabdi. Oromoo dhaggeeffadhaa waa tokkitti dhaammadheen bu'a. Galatoomi siqee. Bayaan galatoomi. Bayaan jechuun siqee jechuun warra hoggaa meeqaa fandii dabalatee burqaa dabalatee ijoollee argee ishee ishee dabalatee freestyle dabalatee galanni keessan nurraan dhumu. Amma tarii yookiin giiftii irra barbaadeetu biraa min jechuu dandeessu warri kaan. Wallaahi ilillii tokko irra barbaadu. Wanni harargee anaaf goote akka harargeetti yoo ta'e akka Oromootti lakkaa'ameen dhumu. Qobaatti immoo akka harargeetti yoo ta'e umurii jireenya kootii uummata harargee waan isin naa taatan akka mubaarak musammatti dagachuu hin danda'u hin dagadhu. Gahaaf darbaadha galatoomaa. Waa danuudha. Welcome. Na ajajadhaa isiniifan ajajama. Garuu garuu Nasraa Gusum Hojii networkiin qabdu. tokkoffaa irratti Nasraa Gusum narraa qabadha. Hin dhageenye hin jiraameen. Nasraa Abbaa Gusum welcome. dhiifamaa wajjin narraa qabadha. Abbaa Kabajamu. godhu. Narraa qabadhaa Nasraa narraa qabadha. Obboleessa koo ani umaa sin goone dubartiin natti himatte bagaan dubbadhe. Natti deddeebite nanniise narraa qabadha. Baay'ee. Mucayyoon dhuftee mucayyoon dhuftee Mubaarak na waamee na ulfeesse jetti taanaan Baru. Mubaarakiin gowwoomsee na ulfeesse jetti taanaan ana waan barbaadan isin Ati hin keessaa jenne fi flootee na bira dhufte hin jenne afaan keetiin. Akkamitti dhufte akkamitti Qoy. inaa ta'u isin Mubee. bira isin dhuftee dubbatu tokko. Ifii halkan Mubee. kaatee na bira dhufte hin jenne Mubaarak afaan keetiin. Hin jenne. Mubee. Lakki inni san kaaju Mee jiru jara godha keenya yaa bayaan Nasra Mubaarak bayaanii fi laal bayaanii fi saafee inni jakka kun godhan yoon wanni fi inni jiru. dhugaa Oodho ziqay. Dubbiin akkana godhame bikka bikka jiru duraan isin himaati wanni gootu akka jee wanni tahee tahee jee wanni tahee san ammoo laal mana isaa dhagee godhu wanni achi jiru. Yoo ani gama kiyyaan yookaan ani gartee dirquudhaan yookaan force godhee gama kiyyaan dhuftu taate walirra nu fiddanii badiin na galte fuudhi jettanii waan isin adabbii na murtan waan godhaa jettan hundanii hin godhaa jaa Mubaarak akkam jettan duba taasichi. Okay. Bar saniifuu ballama nuu qabdee mi ati galgala galgala boruu sa'a 4 akka Itoophiyaan nuu qabne? Iftaan moo boruu godhatan? Boruu wayyaadha boruu wayyaadha. Mee haa dubbadhu. Borumatti borumatti Boruu Boruu akka akka Itoophiyaan sa'a 4 Ziqay ziqay. bilbila keenaaf taate. naaf ergitaa Keessaan si erga. dalagaa irraa ba'e sittiin bilbilaa. Live mitiyyoo fideetuma live seenaa galgala boruu akka Itoophiyaa sa'a 4. Dhaggeeffadhaa ijoollee. Nasra. Aboon Keessanuu dhimmi kun Wanni dubbadhu saafee jiru dubbadhu. Dhimmi kun banamee bakka biraa taasisamnaan yoo mucaan keessan of ajjeefte itti gaafatamaan Nasraa Gursu. Ati qoftiin hin baniin wanni biraan hin galchuu gaarii keenya. Mana banatee dhimmi kanarraa dubbannaan maqaa koo waamnaan yoo mucaan rakkoo ofirraan geesse an keessa Mubaarak Maaliif musammaa Abbaabii. ani amma ziqee nu jidduu jiran ijoolleen taane usee ani bakka ziqee sii Aboo beekaa. nama caqasa maal taatan carraa walii namaaf kenna. Amma wanni gastii kana irra teenyuu fi dubbii Link kana godha guys hubachuudhaaf family. dubbachuudhaaf. Amma waan isin hin jiru ila dhimmi amma isin kaaftee miidiyaa kana gubbatti haasawaa jirtan kun dhimma waa'ee salphaa miti. Maqa xureessii guddaadha. Wanni kun yoo dhugaan ta'ee jiraatellee haqqi miciyyoo akka bahutti karaa bahuun nama gaafatama malee as gubbaa rabbaatanii akka qalbii gootanii waan akkanaa kana akka hin kaafne tokko. Wanni kun wanta jibbaa jibbamaa fi fokkotaadha. Zinaadhaan walii mataa jirtan. Mubaarak nama guddaa biyyi jala deemtu namni guddaan kun ka'ee intala wayii takka fidee gudeedee ulfeesse jechuun kun salphina guddaadha. Waan akkana Maali ilma Mubaarikan Mubaarikan mogolee qullaa dubartoonni suuraa kee asirra taa'u miti mana siree cinatti Mubaarik haala Nasra, isaaf. Nasra, Koo Nasra. haa ta'u maa san dhiiraa miti akkas Jara keenya kabajamaa ulfaadhaa arraba danda'an jiru. Lakki Keessanii lakki lakki arraba Mubaarak danda'an obsi jiru obsi arraba. obsi Nasraa dhiisi gaa Mubarak, Nasraa dhiisi. Nasra ogu takka qoe. Maaltu jira seete ati amma isin waan kana godhuun durattu silaa keessaan isin lamaan wal dubbachuu qabdan. Yoo isin walii galuu dadhabdanii nama isin walii galchu tokko keessaan fidattanii yoo haasoftan irra wayyaa ture. Amma live irratti akkana wal baaftanii kana jechuun kuni bu'aa takka hin qabu beeka. Amma Anyways, hojii akka walii goonu fixannee yaadni bara. keessan yaada bareedaadha. Kanaafuu boru Amma galgala ziqee sa'a ati yoo sa'a tana booda jechuudha. Amma sa'a meeqa jettan biyya sa'a tana? Nasraa. keessaan jidduu seentee yoo wajji haasofte irra wayyaa ziqee ati illee. Dubbii tana live Wanni irra jiru fiduu. Keessaan turuu akka jennaan qabdi akkam jechuu jaani akka barbaaddeeti jaani hojii. hojii wanni Yaa isaan dura beektaa lakki achirratti maqaan magaalaan haasawa. nama bade laal maqaan magaalaatti nama bade guyyaa magaalaan namaa deebi'a asumarratti Yaa. utuu waan jaanitti walii galan beektee ani duraan keessaan finnaan jeenu Kasan barbaada. eegaa asirra gadi ba'e maqaan magaalaatti nama bade magaalamarra namaa deebi'a eegaa asirra na dubbatame maqaan kiyyaas asumarratti tolu qabaa jee mubaarakis which is right Okay. galee so kanaafuu akka goonu So, karaan jiru dhugaan waan takka dura gadi fageenyaan keessa hubateeti namni kun eessa badiin jirti gartee ragaa furan irraa olaalte akkasin murteessita. Nuti Mucayyoon isaan bilbilaa lachuutu jirti laa silkii obbola jenna. normaala laala. Egaa kanaafuu akkasitti irra dalaynaati guyyaa so waan boru kana beellama boru irra qabadhaati sirritti isiis fidaati mubaarakis kana akkanatti miira keessa galtanii afaaniin walitti kutuunis gaarii miti. Akkas yaa amma arabni nama hin barbaachisu. Taatee Maali bakka ansi kee fudhee galgala boru akka Itoophiyaa sa'a Obboleeyyiin manguddoon ashaangulitti manguddoon ashaangulittiitis ni jirti manguddoon ta ashaangulittiitti illee ni jirti kun abbaa abdii. Abbaan kii waa bareechuu ni beekaa ree waan hin laaqa. Laaku akkamii wal laaqa nama guddaadha ammaan Yaada kana. goolii kaasii jechuun jira. Mucayyoo fidi amma yoo isiin miidhamtellee ni haakimna hayi. Maal akkamii Mucaa mubaarak nama hafuuraa gudeetu ashaangulii eegale. keessatti taphattaa? Hayi. Sinirraa Mubaarak wayya. nuti nama Abbaa abdii. ijoolleen Galgala xiqqoo boru gudeetu sa'a eegale. afuritti quba qabaadhaa guys family hundi keessan bakka qabannee jirra. Boru Hojii halkan keenya sa'a afuritti galatoomu. walitti deebina boo. Isin hundinuu isin garuu galatoomaadha. wanni beekuu qabdan Thank you. Family Rakkoo rakkoo takka dhimma dhimma biraatiin dhuunfaa kaane. mubaarakii fi Link godha. nasraanis ta'anii obboleeyyan dhimma dhuunfaa waa takka wal lola hin qabanii No wal kabajna obboleeyyanii dhugaarra waliin kabajnu laannaa fi mubeen waan takka beeka. Badiin tun kar tokko Fakkina baanaan isaa obsa lachuutu ni obsa waa fayyadanis. takka waan jiru sitti hima. Mubeenis ni beeka laal. Naa fi mubeen dhugaarra waliin kabajnu garuu Nan kabajin, dhugaa san walii nan galle. kabajin, nan kabajin, kabaja Faamilii sirra kan barbaadu. Nan kabajin obboleeyyanii. jedhe kaan. Nan kabajin, mubaarak Kanarratti immoo mubaarak nan mukaan si kabajin, cabsa mubaarak yaadin nan mukaan si kabajin. cabsa. Kanatti aboo walakkaan galgala baruuti. Galgala mubaarak baruuti murtiin. Oye, Savage. Nasraa intalli yaa immoo garaa mubaarak jirti. laa wanni Eh beekuu baatii lama qabdanii baabdii baatii lama. obboleeyyan lamallee Oromoo ta'u biratti agartee si jala ilmoolleen baatii lama mubaarakii gudeedee walgahiin boruu intalallee ni finnaanii haakimna gurratti isin cala'u barbaadee dhiisi haakimna. akkasillee akkasillee hin Afaan jaanne Oromooti. laakiin ni haasofama. Yaa. Obboleeyyan lamaa dhimma poolitikaa taate dhimma maal taate yaadaan gara gara ta'uu danda'an si galee garuu obboleeyyummaan No keessan wajji nama jirra jira. bar haqa kana ni beeka bar Yaadaan wal yeroo mormu akkanuma walitti cabsinaa bar ni beeka wal Oromoonis nuuf beekti bar lamaan. Yaadaan wal mormuun waan jiru so kana Waliin giddu lollee bar ammeenyeen laali jiru laali hojii silkiin bilbile no nun kaafne sagaleen ergeef sagalee dhaggeeffatee dhiise ka'eetiin irra bilbile narra cufe yeroo kana ani Dubaay jiraadhee miilaan dhaqee gurra isaa akka ittiin qabu Akkamiin godha live seeneetiin dhufee dubbadhe haqa namaatiin dhoysaa? Hin goositu. Bakka kana malee naaf himuu been obboleeyyan irraas boruus Si wal lolan qabnu. dhagee egaa siifan guutaa galatoomi dhugaa keetiin haadha waltette yeroo shan. Si nama gurra keessaa waa'ee Mubaarak maqaa Mubaarak sitti mi'aawu. Ajandaadha dhufee sirka gale. Maal goota ree? Mucaadhaan yaaddeetta? Mucaadhaan hin jaallattaa jettettani? Anaatu Mucaadhaan wixxirsi godhe. mucaayyoo si amma kunoo naa barreessaarti nan baasaa barreeffama. Kunoo dhagee Oromoo. Anaa Mucaayyoo na wixxirsi godhe dhabdee. anaa walirra isin Mucaayyoo kaayee na dhabdee obboleessoo. rakkoon irra ga'e amma. Wallaahi rabbi ruuquu hafuudhuun koo. Wallaahi Nasraa ergati dubbii An kana sa'a gadi baase. soddomii jaattiin Dubaay Yoom mucaa kana fuudhe Oromoo Amma Mubarak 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 Mubarak. Yoom mucaa kana fuudhe Mubarak. walaa uqsum billaahi qabriin haadha koo nyaate na nyaata. Hin Booda fuudhu. Mubarak. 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 Ah, la Mubarak dhaggeeffadhu guddaa kan isaa maal jedhee jaallatu kana Mubarak Mubarak akka itti jedhamu kana dhiirti laa jettee seeraan deebitu. Yaati dhiirti jettee irraa garan galtu yoo badiin tun galtee waan kana kar tokko baaftanii waan isin naan jettanii waan isin naan jettanii hin godhette amma ichumarra nuu taa'e yaadde tabiraadhiis nasraadhiis nasraan miira keessa galtee jirti waan taateef. Likkuma duraan likkuma duraan jetti irra deebi'e amma. Ziqee ziqee dhiifama wajjin maaliif haasaa ijoollee goona waa tokko sitti himu kabajan sinii qaba hin beekta kana immoo hin beekta bareechite. Ani kakaa ajaan kakadhe maaliif silallee ijoolleen nu dubbattee asitti rakkoon qabu waan ta'e gara tokkotti waan godhamu qabu hin goonaa jennee dubbanne ture. Nasraani nama maqaa kiyya haasa'uu jaallatu keessaa tokko kanaaf jechuudha. Obboleettii Hin gadi godhannaa araaramnee jiddalla. anaaf Nasraan hin gadi araaramnee afootu walii jennee lammata maqaa kee waamu naan Obboleettii jettee uummata irratti waa dhaanaa galtee kaatee erguma dubbii kana fudhattee gadi baate intaloonis immoo erguma dhufteetti matte Nasraatti. Wayiin dubbachuu comment cufelaa Rakkoo qabu dubbadhaa dubbadhaati xumura nan kaadha dhumati. Bor jetta miti ziqee amma nan deema bori moo iftaani ziqee bori moo iftaani beellama naa kennaa. Nasra amma ati borutti si mijjaa bira Ee boru galgala akka Itoophiyaa Qoy sa'a afur dhaabbadhu Nasraa qoy. Ayyee. walii galle. Boru galgala sa'a afur mube. Itoophiyaa. Sa'a Gastii kana irrattis ta'e gastii nama tokko irratti dhimmi maqaa kooti dubbatama taanaan ziqee sodaachisaa miti. Mubarak. Hin ka'u. Wallaahi rakkoo Mubarak. dhufuuf Haasawamuu baate ati nama sirra if beeku hin jiru mee? Eenyummaa kee waan ati goote waan itti jirtu sirra namni if beeku hin jiru. Confidence hanga ifitti qabdutti Obboleettii ati kana godhaa. kee Meeshaan badee ilaalan comment ilaal garaan danda'u. Jecha kana akkana godhan. So walii galle amma bakka adiisaa bakka galgala boru akka Itoophiyaa sa'a afurii murteeffannee jirra. Galatoome siqiyaatilleen amma dubbii tana Mubaarik kan amma boodaa hin dubbadhu viidiyoolee hin daleyne hanqa boruu anis atis bakka. Akkas. Intalli biyya tam jirti. Galatoomaa ulfaadhaa garuu dubbiin akkanaa yeroo kan argu gaafa wal jaallatu gaafa wal hinaasa'u waan biraati gaafa dhimmi jaalalaatiif namni matame hin jiru abbaa jaalalaati gaa maal gootani re jenna ummata ajala deemtanii nu arrabsanuu fi Itti boontaa Mubaarik amma ati gocha kanatti boontaa? Ati. Yoonan yoo rakkoon narra ga'ee jiraate yoo ana. Anumaa Ani amman dubbadhu. Ani hin dubbadhu. Anumaa firaashii irra ciisu itti saalfattan siin jedhe. No, Wallaahi itti waan saalfatta. si saalfadhu dhaggeeffadhu. Ani amma Itti ziqqeen saalfatta amma Mubaarikiin. Haasaawe Ani waanan dubbadhe dhaga'i waanan dubbadhe. Ani mute godhadhee Oromoo mute godhee. Dhageessa itti saalfatta. Na amani. Bakka ciisetti yoon wanni taate taate hoo bakka ciisetti nama. Mubarak. Haaraan mukan Mubaarik atillee firraa deema amma Mubaarik keenya bakka galgala boruu qabanne mee? Galgala boruu ballamni keenya sa'a afurii ani amma bakka deema. Siqeen dubbatinaa jee ani useetiin jira. Galgala boru akka Itoophiyaa sa'a afuriitti mitiyyoo boru anaatu diraama meeqa akka taate gaafatee silkii bitaaf TikTokii haa bananiif WhatsApp illee haa banattu follow ni goonaa yeroo san waan isin gastii waliin seentu laa as zoora. Dubbachuutti hin jirru nuti deema obboleessoo. Deem yoo ol seentee normal haasofne kottu taa'e naaf itti wal lola hin qabnu. Hoo ergadhu ergadhu si argaa hin jiru. Wayi roobni nu fixee nu rooban nu fixu jira tokko ilma.